Pireezidaantiin Baankii Daldalaa Itoophiyaa Obbo Abbee Saanoo Komishinii Gamtaa Afrikaa irraa galata argatan. Durataa ittaanaan Komishinii Gamtaa Afrikaa Moonikaa Nisaanzaa Baagaanawaa xalayaa Pireezidaantii Baankii Daldalaa Itoophiyaa Obbo Abbee Saanoof barreessaniin Pireezidaantichi Gamtaan Afrikaa miidhaa koorniyaa bu'uura godhate raawwatamu ittisuuf duula gochaa ture irratti gumaacha taasisaniif galateeffatanii jedhan. Duulli gamtichaa guyyaa mirga namoomaa kabajuuf akka lakkoofsa Awurooppaa 25 hanga muddee 10 2024tti guyyoota 16 Finfinneetti kan raawwate yoo ta'u, hojii duulaa gamtichi qopheesseenis hojii hubannoo uumuu, hamma rakkinichaa ibsuu, miidhaa koorniyaa dubartootaa fi shamarran irra ga'u dhaabuuf tarkaanfiiwwan qabatamaa ta'an cimsuu keessatti gahee olaanaa taphateera jedhame. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa guyyoota duulli gaggeeffamaa ture sanatti gamoo waajjira muummee baankichaa irratti ifaa halluu burtukaanaa gadhiisuudhaan deeggarsa agarsiisuu isaatiin baankichii fi Pireezidaantii Abbeen galateeffatamaniiru. Keessaayyuu mata duree boruu miidhaa koorniyaa irraa bilisa ta'e kan jedhuun kan agarsiisu calaqqisiisuudhaan gamtichi hubannoo uumuu fi deeggarsa duula kanaaf qabu agarsiisuuf gumaacha godheef xalayaan galateeffannaa tibbana Pireezidaantii Abbeef kan kenname jedhame. Komishiniin Gamtaa Afrikaa Baankiin Daldalaa Itoophiyaa itti gaafatamummaa hawaasummaa isaa ba'achuu fi maqaa gaarii qabutti fayyadamee jijjiirama gaarii fiduuf kutannoo qabaachuu isaa ni dinqisiifannaa jedhan durataa ittaanaan gamtichaa kun. Pireezidaantii Abbeen gama isaaniin kan jedhan Komishiniin Gamtaa Afrikaa gumaacha baankichi taasiseef beekamtii waan nuu kenneef nutis ni galateeffannaa kan jedhudha. Fuula durattis miidhaa koorniyaa irratti raawwatamu ittisuuf hojiiwwan akkanaa keessatti gahee nurraa eegamu ba'uuf baankichi qophaa'aa ta'uusaa himaniiru.